Hello, come to town. I come to Vitanagan. We are our international economic theory. Really, ever Panam Fat theory of international trade data theory for the Jura. Akatula Kasu from the national toko and some toko trade can in a Yaluwali and some trade go and basically the same region, south of Katakawachumalujan. That no nation by itself can produce or send a service. Tayafi, no can me out of the Vito Comtende, Kovazati, Omishawan Dumayu, Yanga Via Brazina Tomiti, Tonguin of the Nation and Jurakman with Kokobama, which you then Kanazabo, Kana, Bukunayal Kavaratives in Era, theoretical cover, historical development of modern trade theory. Sarakan say na good theory, Deldala, you can Mayata Chora. Theory head to Yala Kavan, Nigel Kavan, mercantilistic view, Yada mercantilistic. Mercantilistic can you get Greek for the merchants, Kajura, run to trade, get your Gradel tree in Europe, Latin, get you a mercantilist, you can know that's what the Mercury, Kajura. To run, I say, to get a little tree and you to Europe, case it can you developed today Java Praja, Amakasability by Rambikamate, Bio Kisa, Britain, Spain, France, Netherlands, Kituravina, Kaniki, near the sun, what is discovered what a common fighter, Proteorina Kita, whatever, Unamotachi. Most important way for nation, Majorian Lisani. Nation is a Kofukan, be a Kotifi, rich to become rich, so resettle to become powerful. Umna no can then dig her Kavachura, Maichura. Yo hanin export to import yo jale फिर अलग करने गुरु अलग करने भी तो जले ये तो कुछ और एक यो कानून powerful ये ना ये कया डिजाइन itu kon gambaran colony of case akan kabuda biji to export godu kabde importing godu export mo kan godu fakenya biro waye manufacture bi me ota warsha ro mishamani bahni biyon guddata jirana me ota warsha tino kan warsha heddu kan omishne ota dirqama jiraachuu godhu biyya biraatu isaan deeggaruu kan biyya biraa hojjechuu deemu jechaadha. So colony dha one way trade colony is source tokko export akka godhu waan qabu kan man qabne garuu akka daldalatti nirmaanne godha jechaadha. Colony gaba tokko one way trade colony kan jenneef kana. So the difference would be settled by inflow of precious metals. Sibiilota gatii jajjabeeyyii ta'an mostly gold baay'inaan working kan ta'e export godhu qaba abiyyi tokko sooressa ta'uuf yookaan powerful ta'uudhaaf jecha. Theory wayitu jira kanaan kan wal qabatu bullonism theory jennaan economic theory ta'e bullonism ወይ Bailonism kan jedhu kuni maal define godha jechuudha qabeenya ki define wealth akkamitti define by the amount of precious metal sibiilota gatii jajjabeeyyii hammam qaba biyyi tokko kan jedhudha dhaabateetu wealth wayin qabeenya biyya tokko economic theory Bailonism defining so the more the nation had working working of the video sorry more powerful it was in Kanafu so mercantilist advocate that the government should be stimulate export jabeessu akaasu qaba importing more alaati bitamangal more restrictive dangessu hiqisu qaba jedhani yaada isaanii lafa kaa'u jechaadha. So this is all about Cameroon yaada warri classically kamme yaada classically to so dhufne me yaada warra mercantilist keessa irra isaanii waan jennu tokko ni lafa keenya the advocate accumulation of gold ega warqi walitti tuulu walirra kuusu dhani sabni because gold was regarded as real wealth of nation qabeenya amanamaa yookaan gatii jabeessa biyya tokko jedhanii waan amaniif warqii walirra tuuluun barbaachisaa akka ta'e haasa'u jechuudha. The more gold means the more gold coins yookaan immoo saantiba warqii walitti yoo guuru circulation yookaan immoo naannawaan qabeenya biyyattii keessa ta'u gama biizinesiitiin baay'ee olaanaa biizinesii olaanaatti seentee baay'ina warqii qabdu dhaabattee jedhanii amanu. So in order to accumulate gold warqii kana walitti kuusuuf immoo naashiniin tokko maal godhuu qaba had to import export jajjabeessu import immoo restrict gochuu qaba.
Gama kanaan immoo ekspoortii yoo jajjabeesse maal godhaadha? They stimulating national output qabeenya biyyattii inni jajjabeessu employment hojii dhabdummaanii baay'eessu kan immoo humna hojjetullee dabaluu danda'u akka kanatti jedhu. Garuu haa ta'u malee fooltiin isaa zero sum game kan jedhu amma fakkeenyaaf deemsi walitti gaafa deemu zero sum game kan jedhutti nu geessa. Zero sum game kan jedhuun kan qabutu ekspoortii godha kan hin qabne homaan godhu ati irraa bittaa jechaadha homaa ekspoortiin godhu kanaan. Inni anatti gurguree doolaara 100 anatti gurguree doolaara 100 fudhatee poozitiiviidha. Ani immoo irraa bitee miti ekspoortii gochuu hin danda'u hin qabu waan ta'eef amma. Okay? Kanaaf waan birrii 100 doolaara 100 irraa bitee waan birrii 100 irraa bitee ani loosiin godhe inni geenii godhe walitti ho'iidhaan ani negeetiifa 100 qaba inni immoo poozitiifa 100 fudhatee jira zeeroo wal godhachaadha. Namni bu'aa buufatu hin jiru daldala akkasii keessatti. Hir'inni iskoolarii kana yookaan tiyoorii merchantaalistii inni jalqaba self contradictory matumti isaayyuu wal faallessa. Daldalli maayini jedha hiikoon daldala semti isaa ekspoortii fi importii gochuu. Kanaaf akka kanaa taatan ekspoortii qofatu godhamuu qaba taanaan daldalli sin jiru surplus waan ta'eef jiru. Walumaa guutuutti trade surplus they can basically focus on trade surplus kan jennu ekspoortii gaafa alatti gurguruu kan alaa bindee galchinu yoo caale surplus jennaan wal qixxaawotaan zeeroo trading jecha daldalli kan trade balansiin isaa yeroo hojjetamu zeeroo ekspoortiin importii faan wal qixxaawoo ta'e. Garuu importiin ekspoortii yoo caale immoo deficit trade balansiin isaan tasayyuu lamaan sana fudhatanii positive ta'uu qaba exportii hir'isuu importii yookaan net exporting positive ta'uu qaba jedhanii amala tasumayyuu ta'uu hin danda'u. Biyyi tokko yeroo hundumaa positive argatti yeroo hundumaa kan isheen alatti gurgurtutu kan bittu caala jechuu hin dandeenyu. Country gains at the cost of another biyyi tokko akka sila jenne zero sum game jedhamu biyyi tokko hundetti biyyi tokko callaftee murraa bitti isheen qabeenya sana qabdu warqii qabdu immoo ni gurgurtu waan ta'eef bakka inni biyyi tokko argate dhabeetti inni tokko immoo miidhama biyya tokkootiin biyyi biraa fayyadamaa ta'u. Country gains at the cost of others. Inni dhuma they don't talk about why trade is gainful. Akkamitti daldalumti bu'aa akka buusuyyuu daldaluun akkamitti biyyi tokko akka argattuyyuu bu'aa akkamitti akka argattuyyuu homaan dubbatan. They don't talk anything. Waa'ee isaanii maanaa isaanii jira. Kan biraan classical yaada classically dameen lamaffaa classical trade theory jira. So according to classical trade theory akkaataa yaada isaaniitti immoo maal jennu gaaffii armaan gadii kana deebisuu gaafatu. They try to address the questions gaaffii kana deebisuu yookaan monitor godhuu yaalu. Why does trade take place? Daldalli maaliif geggeeffama kan jedhu kaasuu yaalu. Classical economists of that maal ilaalaniiti jedhu labor humna namaa qofatu maal jedhani factor of production humna oomishaati jedhani humni oomishaa maal jedhani amanu only factors of production is labor humna namaa qofadha. Factors of production maal jenne lafaa land capital machinery entrepreneurship jenne labor jenne isaan sana sadan dhiiganii labor qofatu humna oomishaati jedhani amanu jechuudha classical. And said they said that different labor productivity among countries called trade. Okay, different labor products. Home oomishan nama biyyoota gidduu jiru sababii daldalaa ta'e jedhanii amanu. Labor productivity. Kan namni tokko fakkeenyaaf whether it is highly productive or whether it is non-productive. So, so which country labor productivity gura daawwatu biyyi tokko productivity laborii jechuudha. Humni namaa oomishu tokko productivity skill yookaan unskilled ta'uun isaa biyyoonni tokko labor productivity mataa isaanii adda addaa qabu. Dandeettii oomisha humna namaa adda addaa qabu. Sababa kanatu sababa daldalaa uumaa jedhanii amanu jechuudha. Tokkuma jedhanii humni oomishaaf fayyadamu nama qofa lammaffaa immoo nama productivity isaa humna oomishaa kanatu daldala biyyoota gidduutti akka sababa ta'u biyya tokko faana akka daldala eegaltu itti gurgurtu yookaan akka raabittu godha jedhanii amanu. Walumaa gala classical trade theory gosa sadii jira. Tokkoffaan yaada comparative advantage kan qaban jiru kan biraan yaada absolute advantage kan qaban jiru
comparative advantage irratti wal xiyyeeffatan Adam Smith akkasuma Ricardo Havertz opportunity cost theory illee jira. Inni jalqaba mee Adam Smith absolute advantage theory alaanu. Aga kun beektan Adam Smith father of economics jedhama ke bara 1923 sadartama jiraate theory absolute advantage kan kitaaba isaanii barreesse 1770 yaarra falla mercantilist view da jechaadha immoo free trade jedha. Daldala bilisatti amana isaan summaa inni mootummaa ko exportii murteessuu qaba importii irratti immoo restrictive godhuu qaba jedhu. Asitti garuu yaada mootummaa kan kaasu daldalli free trade ta'uu qaba. Daldala bilisa as best policy policy gaariitti ilaalaa jechaadha. Hawaasa addunyaa hundaaf iyyuu kan inni intineedu yookaan reaction of mercantilist view react godha jechaadha. Isaan faallis maal jedha isni sarjuu bizaati yaada kana kaasu free trade daldala bilisa faana nationii hundiyyuu each nations kun tokkoon biyyoon could specialize in production oomisha keessatti specialize ta'uu danda'u mi'a oomishan tokko irratti eessa keessatti free trade keessatti maal jechuudha inni witi had an absolute advantage kan absolute advantage qabu tokko yookaan immoo baay'ee oomishuu kan danda'u resource oomishuu danda'u kan qabu tokko mi'a tokko irratti isa maal godha jechuudha export godha. Isa immoo disadvantage absolute disadvantage ta'e yookaan immoo yeroo oomishuu less efficiently gamsaan oomishuu kan hin dandeenye immoo import godha. Kana daldala seenaa jedhani. Kan biraa ishee promote international division of law. Sila jenne laborin akkuma walii galatti international divide ta'uu qaba jedhanii amanu venture surplus jedhamu gama biraani. Fakkeenya godhannu yookaan immoo seera isaanii seera classically assumption isaanii assumption kan jennu kun yeroo tokko fakkeenya let's say something akkasuma akkas ta'an jedhu sana assumption tokkoffaan two country biyya lama oomisha lama biyya A fi B two countries biyyoota lama A fi producing only two commodities mi'a lama qofa kan oomisha X fi Y oomishu. Labor is only the factor of production humni nama oomisha nama qofa. Cost of production is measured in labor cost. Gatiin oomisha labor cost dan herregama labor cost ilmu manpower yookaan saatiidha. Humna saatii nama hojjete sanaan calculate ta'a. Kanaafuu cost akkamii calculate ta'a? Labor cost manpower. Fakkeenya biyyoota lama jennedha. Two country ta'uu qaba jedhanii Itoophiyaa fi Kanaadaa birannu na'oo mi'a lama oomishu buna qamadii coffee with sweet if you kun gamma labor cost yookaan manpower per unit of output labor cost humna oomisha mi'a tokko oomishuudhaaf output tokko oomishuudhaaf fakkeenyaaf coffee buna oomishuudhaaf Itoophiyaa keessatti buna kiiloo tokko oomishuudhaaf nama 10 laborii 10 barbaachisa ta'e in Itoophiyaa. Bunuma kana oomishuuf garuu Kanaadaa keessatti humna nama 20 fudhata. Qamadii oomishuuf immoo Itoophiyaa keessatti output kana oomishuudhaaf humna nama 20 gaafata Itoophiyaa keessatti kiiloo tokko jechuudha. Kiiloo tokko qamadii oomishuudhaaf Kanaadaa keessatti humna nama 10 gaafata. Mee eenyutu costi gaafa herreegu oomisha kana oomisha keessaa lamaan oomishan yoo bunaa fi qamadii oomishan kofiin hunduuti. Eenyutu gatii baay'ee baasee oomisha. Keenyaaf Itoophiyaan buna oomishuu irratti eenyutu gatii olaanaa baasee kiiloo tokkoof nama 10 barbaaddi Itoophiyaan. Kanaadaan immoo kiiloo tokko oomishuun nama 20. Kanaafuu baasii guddaa kana baasee oomishaa yeroo Kanaadaadha jechuudha. Buna oomishuun hin mijatuuf jechuudha baasii guddaa baasaa jirti. Absolute disadvantage jechuudha. Absolute disadvantage. Baasii isaanii qofa herreegnee ilaalle jechuudha. Qamadiidhaan immoo yoo ilaallu qamadii kiiloo tokko oomishuuf Itoophiyaan maal gooti nama 20 barbaadatti. Kanaadaan nama 10 qofa fayyadamti. Kanaafuu efficient kan ta'e eenyutu gamsaan oomishuu danda'a Kanaadaadha qamadii. So absolute advantage kan Kanaadaa
qamadii oomishu yeroo ta'u disadvantage absolute ishee koffii oomishu. Kanaafuu biyyi kamtuu eksportii haa gootu buna yoo jenne jalqaba gatii gadaanaadhaan kan oomishtu yookaan efficientii taate kan oomishtu eksportii godhuu qabdi. Maaliif haala salphaan oomishte raabsuu dandeessa. Fakkeenyaaf Itoophiyaan humna nama 10 oomishti, Kanaadaan nama 20 ta'e Itoophiyaan buna oomishtee alatti argitu kan Kanaadaatti argitu. Kanaadaan immoo buna nama 10 qofaan oomishti waan ta'eef qamadii oomishtee Itoophiyaatti argatu. Amma daldalli uumamee uumamne uumameera. Sababii maaliitiif? Sababii absolute advantage qofa. Gam duraan 10-20 yeroo jirru buna irratti eenyutu galii gadaanaa ittiin oomishisee dhufu. 10 yeroo 20 tokko lammaffaa 0.5. Asuma 20 yeroo 10 meeqadha? Tokko lama ta'a jechuudha. 0.5 over divided by 2 tokko gadi ta'uu qaba. Kun immoo tokko ol ta'uu qaba. Walqixa taanaan daldalli jiru waan ta'eef jechuudha. Kun yaada Adam Smith absolute advantage comparisonidha. Akka Adam Smithitti biyyi tokko geenii kan argattu daldalli akka sila boqonnaa tokko keessatti ilaalle geeniin hin jiru taanaan daldalli hin jiru jenneerra. So biyyi tokko akkamitti bu'aa argatti geenii kan isheen argattu yoo maal ta'edha. Akka Adam Smithitti yaada lama tokko dhiyeessii dabaluudhaan increase in aggregate supply dhiyeessii dimshaashaa dabaluu mi'oota lamaan irratti impose goods. Fakkeenyaaf buna irrattis qamadii irratti dhiyeessii dabaluudhaan biyyi tokko dhiyeessii yoo dabalte maal jechuudha baay'eetti gurgurti birrii gatii guddaa hin geenii argatti. Lammaffaa carraan isheen qabdu geenii ta'uudhaaf low price for those goods because of lower cost. Yeroo gatiin oomishaa gadi bu'uuf gatii gadaanaa gadi qabeessa isaanii gurguru geenii taati. Kun waa isaati. Hir'inni kilaasikaalii keessumattuu kan Adam Smith yaada taasise kan armaan gadiiti. Daldalli kan inni argamuu danda'u bu'aa buusuu kan danda'u yoo maal ta'e qofaadha. If there is absolute advantage. Garuu it doesn't talk about why coming dubbatu jedha situation of disadvantage because goods. Biyyi tokko lamaanuu fakkeenya disadvantage yoo taate maal gochuu akka qabdu hin dubbatu. Fakkeenyaaf irratti tokko nama 20 ta'e yaa biyyi tokko si waliin kuniif 10 haa ta'u waliin kuni 20 haa ta'u. 20 ta'e taanaan walqixaa isaan mataan isaanii kanuma kun 30 ta'u. Obboleewwan 10 kun 30 ta'u. Kanaadaan tasumayyuu absolute disadvantage iddoo lamaanitti. So maal gochuu qabdi? Inni waan dubbatu sharagaan kana ibsu. Lammaffaa labor theory valuability labor humna oomishaa nama jedhee qofa amanaa nama qofa encourage godha. Kun amansiisaa miti. Namni qofti oomisha irratti involve ta'uu hin danda'u. Dirqama maashinii fayyadamuun jira. Lafa gubbaa dhaabannee hojjenna. Namni manaa jiru entrepreneurship inni barbaachisa. Hir'ina qabachuudha gamarraa. So inni sadaffaan didn't take into consideration. Kanneen armaan gadii ilaalcha keessaa yookaan immoo consider godhee hin jiru. Yaada keessa galchee hin jiru. Fakkeenyaaf faaktaroota akkamiin faaktar endowmentii fi transportation cost akkasumallee faaktaroota endowmentii ammayyaa kan biroo akka kapitaalaa fi baasii geejjibaa oomishame yeroo geejjibamu baasii isaa waan dubbatee jiru. Transportation baasiin geejjibaa firiidhamoo kaffalama waan jiru ana isaan hin jiru. Kan nama explain only very small part of world trade. Daldala addunyaa qaama xinnoodha yookaan immoo kutaa xinnoo dubbata. Keessumattuu biyyoota guddatanii fi guddataa jiran gidduutti kan haasa'e waan xinnoodha. Kun hir'ina isaati jedhama. Fakkeenyi kun isa sila teebiliidhaan ibsinedha. Daldala Itoophiyaa fi Kanaadaa gidduu jiru. Kan biraan kilaasikaalii jala kan jiru namichi Riikaardoo jedhama. Riikaardoo comparative advantage jennaan. Riikaardoon 1817 kitaaba wayii barreesse Principle of Political Economy and Taxation kan jedhu. Achi keessatti seera yookaan law of comparative advantage lafa kaa'ee jira. Riikaardoon jalqaba osoo kana hin godhin dura riisarchii wayii kan inni hojjete. Biyya Poorchugaalii fi Ingilaand irratti kan inni hojjete. Lamaan isaanii wayinii fi uffata oomishu kan wayinii inda kiloozii oomishu.
Achiirra dhaabatee riisirchiisaa hojjeteeti kan inni law of comparison kana law of comparative advantage kan inni gaafa theooriitti fide jechuudha. Keessumattuu absolute advantage kun comparative advantage kun opportunity cost based dha. Opportunity cost based. According to law of comparative advantage, akka seera kanaatti even if one nation is less efficient than kasila yenna biyyi tokko gama lamaaniin absolute disadvantage yoo taate biyyi isheen kan biraan immoo fakkeenyaaf Itoophiyaan sila tooma bunas qamadii oomishuu dandeessu ta'e disadvantage yoo ta'e cost baay'ee baasti yoo ta'e Kanaadaan immoo lamaan irratti cost gadaana baasti ta'e jechuudha. Ammayyuu there is still basis for mutual beneficial trade. Daldala waliin bu'aa argachuun ammayyuu carraa hin jira jedhee amana. Tokko the first nation should be specialized in production of biyyi tokko mi'a tokko irratti specialized kan taate oomisha irratti waan irratti specialized taate. Specialized ta'uu jechuun maal jechuun akkamitti danda'ama? Gatii xinnaan oomishu efficient ta'u. Export gooti waan sana sabiinsa absolute disadvantage is smaller. Absolute disadvantage is smaller. Kana jechuun comparative advantage jechuudha. Kan immoo specialize irratti hin taane immoo import gooti biyya biraarraa. Kana jechuun immoo absolute disadvantage isaa greater laala. Comparative advantage absolute disadvantage smaller and absolute disadvantage greater walitti hodhaan lakkoofsa tokko akka waan kennu jechuudhaaf percentage. Kanaafuu inni tokko isa tokko irraa waa argachuun dirqama ta'a jedha. Seera armaan gadi lafa ta'a Ricardoon. Ka comparative advantage waliin akkamitti hin jiru two nation two commodity. Kan adda Smith faana wal makita. Saba lama biyya lama mi'a lama. Biyya lama tu daldalatti seena waan nama qofa waliin daldalu tu wayitu jechuu dandeenya. Laboratories homogeneous humni oomisha wal fakkaataadha. Sadarkaa barnootaa haa ta'u iskiiliidhaan haa ta'u wal fakkaatu malee Mr. Tolaa fi Abdiin bifa wal qixa qabu jechuu hin dandeenyu. Laboratories homogeneous. And the only factors of production. Ammas akkuma silaa laborii qofatu oomishaaf tajaajila. Production technology is constant. Technology inni oomishaaf fayyadaman dhaabbataadha. The value of commodities is determined by only labor cost. Gatiin mi'a oomishaaf maaliin murtaa'a? Baasii humna oomishaa irratti ba'een yookaan labor costiidhaan murtaa'a. Labor supply dhiyeessiin humna oomishaa yookaan humna namaa jechaadha ni kennamu. It is given. Labor supply is given. Eenyu akka kenna I don't know. Garuu given dha jedhu. And full employed in both countries. Biyyoota lamaan keessatti full employed hojiitti seenuun dizaani. Kuma kudhantuun humna nama oomishoota yookaan humna namaatti na oomishtoota Itoophiyaan humni kudhan iyyuu hojii hojjechuu qabu dirqama. Akkasuma biyya biraa keessattis biyya lama waan jenna biyyoota lamaan keessa taa'uun hin jiru jechuudha. Labor is free mobile within countries. Humni oomishaa kun biyya keessa jiraatu keessatti free mobile socho'uu danda'a. Sosocho'ee hojii hojjechuu danda'a. Garuu immobile between countries biyyoota kana lamaan gidduu deddeemuu hin danda'u. Kan Itoophiyaa hojjettoonni Itoophiyaa gara Kanaadaa dhaquu hin danda'ani. Garuu Kanaadaan keessa warra jiraatan kan Kanaadaa achuma keessa socho'anis hojii hojjechuu danda'u. Taa'uu hin danda'amu hojiitti seenuu jechuudha. Production of X and Y is subject to constant rate. Oomishni mi'oota lamaan X fi Y jenne kun fakkeenyaaf bunaa fi qamadii oomishnu constant rate ta'anidha. Inda constant cost. Baasiin isaanis wal qixa dabaleen isaanis wal qixa fakkeenyaaf maal jechuudha. Yoo buna persentii 10 ol dabaluu barbaanna ta'e qamadiis persentii 10 ol guddisnee oomishuu nu barbaachisa jechuudha. Oomisha dabaluuf persentii wal qixa. Constant kan jenneef market for both goods are perfectly competitive. Gabaan mi'oota lamaaniyyuu perfect competitive dha. We talk about market casifama gabaa keessatti kana ilaallee ture yeroo darbe perfect competitive market keessa maaltu jira? Firmiin yookaan immoo warri oomisha wal dorgommii homaa hin godhan sababiin isa maaliidha? Gatii wal qixatti gurguruu waan ta'eef gatiin kan murtaa'u gabaadha waan ta'eef wal dorgommiin hin jiru. Free trade daldala bilisaa no trade barriers yookaan immoo warreen daldalarraan dhiibbaa gaana wanti hin jiru no transportation cost. Asitti amma akka Adam Smith fi Ricardoon waa'ee geejjibaa dubbateera. Gatiin geejjibaaf bahu hin jiru jedhe. Kun seeradha. Seera comparative advantage theory.
Sila kayaknya gak ada armaan jadi kena udah ya, video tekan ada mana nanti baca, karena opportunity cost comparative itu bagi toko opportunity cost 3 dana, angka itu export tahu apa, kan opportunity cost insya Allah kayak import juga juga dia pakai Kenya Portugal, kalau ada dikcio jelas original ya, video tekan informasi kayak kamu sisa labor cost of production. Saat itu ini namanya toko jalan saat itu wani to komi sudah apa ni Portugal research nama sadde tamagal gradit nama di public Metira to kofatan jara to komi sudah Portugal itu nama sajalta England itu nama di wani komi sudah nama opportunity cost me opportunity cost dan calculate waran itu calculate opportunity cost in wani to Portugal case make uffatatti kan argachuuf 80 yeroo 90 8 irra 9 1 opportunity cost of 1 wine is equal to 1 over 8 or 8 over 9 of kilos 8 kilos opportunity cost in kilos immoo 90 yeroo 80 9 irra 8 1 unit of kilos is equal to 8 over 9 per wine. Another impact demeru put alamata actual opportunity cost 1 wine in toko omishuudhaaf uffataman oomisha uffatame unity meeqa hir'isuu qaba England keessatti harka tokko hir'isuu qaba. Since opportunity cost yeroo yennu kana jechuudha isa tokko dabalatee baay'isee oomishuu barbaaddu ta'e isa tokko dhusuu qabna wanti kanaaf abuleeginiin sun kan argameera kun abuleet opportunity cost 1 wine in Portugal 8 dhufa kan uffatamu 98 tokko lama kan England keessatti immoo 20 yeroo dhibbaannas ture dhibbaa tokko lama opportunity cost ani calculate godhan kan argatu amma fakkeenyaaf amma wayinii oomishuun Portugal keessatti wayinii tokko unitiin tokko oomishuudhaaf uffata meetira 0.88 hir'isuu qaba oomisha isaa. Kana jechuun immoo oomisha meetira tokko uffata dabalee oomishuuf wayinii harka tokko lamaan gadi hir'isuu qaba oomisha isaa keessa. Isaan kunis akkasumatti interpret ta'u. Kanaafuu opportunity cost wayinii yoo ilaallu isa kamtu biyya isa kamtu gadi xiqqaadha qaba opportunity costiin isaa kamtu xinnaa 0.88 tokko lama wayiniin qofti. Wayinii yeroo ilaallu gaa 0.88 tokko lama gadi waan ta'eef Portugal wayinii oomishte yoo export goote gaarii ta'a. Opportunity cost ishee xinnaa waan ta'eef. Asis immoo goggoruudha. Closing kana. Opportunity cost closing kamtu xinnaa kan England immoo uffata wucci oomishte maaliif opportunity cost isa xinnaa waan ta'eef oomishte export godhuu qabdi jechuudha. Kanaaf lamaan isaaniiyyuu England export godha closing import godha wayinii. Portugal immoo export godha wayinii import godha closing jechuudha. Kun wayi masaati. Is all about hir'ina comparative advantage yookaan kan namicha kana irraa ammas maal jedhanis laboring not homogeneous jedhamu. Damis means laboring maal jedhara homogeneous jedhara asitti laboring immoo hir'inni isaa jechuudha. Hir'inni Ricardoodha humni oomishaa wal fakkaatoodha inni homogeneous jedhee fakkeenyaaf sadarkaa barnootaa ta'u skiiliin isaanii jedha. Garuu kun amansiisaa miti haa'uu kan namni malee yoo umurii wal qixa ta'u hojjaa wal qixa ta'u kiiloogiraama wal qixa ta'u beekumsa wal qixa qabu waa yaadachuu waa hojjechuu irratti ariitii wal qixa qabu kun hir'inadha. Lammaffaa labour is not only factor of production ifa gama dhiyeessiitiin oomishanii gurguruu
eksportii gochuu malee waa'ee warra irraa bitanii uumaan dubbatu demand side nagan ol ta'eera. Keessumattuu price determine gabaan akkamitti akka murtaa'u gatiin mi'a fedhiin dhaqee waan gaafatu namni waa dhaqee irraa bituun dubbatu taanaan there is no price determination. Gatiin murteessuun hin jiru. Hammamtummaa gurgurama qarshii meeqatu gurgurama what quantity trade doon jiru. Theory of lower value kan jennu asitti illee invalid dha. Cost of transportation hin jiru jedheera namni tokko oomisha gurguruudhaaf transportii kan kaffalee akkamitti gurguruu ifa miti ignore godheera. Specialization is limited by size of countries. Biyyi tokko specialization kan ta'uu dandeessu jedhee kan inni amanu biyya ishee qofa keessatti waan qabdu oomishte ta'edha. Size of country irra kan ta'edha. Gama biraan teoriin kun mataan isaa staatikiidha. Straight deema kana ta'e kana ta'uu ta'e kan ta'u jedha. Garuu dinagdeen biyya tokko gadi bu'uu ol kaa'uu daldalli tokko ol ba'uu gadi bu'uu fayyaa daayinaamikiidha. Kanaafuu staatikii nacharii haasaa jechuudha illee hir'ina kunis. Inni dhuma natural goods limits specializations. Okay. Kan taane kan jiru neo classical. Classical jennee achi immoo warra haaraa neo classical theory. Akka principle yaada comparative advantage itti yaadi sun baay'ee akka walii galaatti dhugaadha. Universal validity qaba jechuudha. Haa ta'u malee analyzing xiinxalli isaa fi xumurri isaa kan inni gola guyyaan isaa jechaadha. Yaadni classical kun seera akkamiin irratti hundaa'a jechaadha. Laboratory value irratti hundaa'a. Inni immoo fudhataman qabu sababii armaan gadii lama kanaaf fudhataman qabu. Because of which is not accepted for last two reasons. Tokkoffaa labor is not homogeneous. Humni nama oomishuu waliin fakkaatu dandeettii tokkoon qaban jenneerra. Lammaffaa labor is not only humni oomishaa wanti nuti itti oomishaaf fayyadamnu humna namaa qofa miti. Sababii kana lamaanii fi accepting ta'u teoriin kilaasikaalii yaadni kilaasikaalii fi sababii kana lamaaniif kufaadha jechuudha. Sababii yaadni kilaasikaalii kufaa ta'eef akka neo classicalitti ibsi yoo jedhame kana lamaan barreessuudha jechuudha. Kan filachuudha. The neoclassical model of international trade has been developed using concept of inni haaraan neoclassical kun akkamitti anni uumamuu danda'e yaada opportunity cost production possibility curve akkasuma community indifference curve sada walitti qabatee kan inni modelatti kun developed kan ta'e jechuudha. Akkasuma isaan constant opportunity cost itti amanu opportunity cost constant dha jedhanii straight line ta'uu qaba jedhanii amanu yeroo opportunity cost yeroo oomishni production keessatti ilaaltanii jirtu. Production probability curve isaan maqaa biraatiin waamu transformation curve jedhanii kan isaan waaman jechuudha. So this shows that all various alternate combination of two bodies combination can produce by fully integrating all factors of production with best technology. Technology by murteessaa akka ta'edha kan isaan dubbatanii technology availability murteessaa jedhu. Sloping production possibility curve maal agarsiisa? Marginal rate of transformation agarsiisa. Maaliif transformation curve dha bakka production possibility curve kan fayyadaman. Kanaaf sloping transformation curve kun immoo marginal rate of transformation yookaan MRT jedhama jechuudha. Maal jechuudha? The amount of commodity that nation must be given up in order to produce one more unit of second commodity. Hamma mi'a biyyi tokko hir'isuudhaan isa kan biraa dabalachuuf jecha kan isheen hir'istee oomishtu marginal rate of transformation jedhama jechuudha. If nation face constant cost gatii dhaabbataa yoo ishee mudate biyya tokko yookaan immoo constant marginal rate of transformation yoo ishee mudate then it is production possibility curve production possibility isaa straight line ta'a absolutely. Kana jechuun sloping isaa equal to constant opportunity cost yookaan immoo constant marginal rate of transformation ta'a. Innis immoo relative commodity price in nation faana wal qixaadha. Kenya biyyoota kana godhadhaa biyya lamatu jira Itoophiyaa fi Kanaadaa sila kayyenne. Qamadii oomishu qamadii kiiloogiraama tokko waggaatti Itoophiyaa keessatti 60, Kanaadaa keessatti 160,
uffanni miliyoon tokko waggaatti dhibbaaf digdama Kanaadaa keessatti 80 jechaadha oomishadha. Oomisha qamadii fi uffataati. The following table gives maximum amount of wheat or clothing. Itoophiyaa would be probably gives a full utilized factors of production at their disposal with the best technology available. Technology qabu hunda biyyoonni kun lamaanuu technology qaban fayyadamanii qabeenya qaban hunda fayyadamanii oomisha kana oomishu jechaadha waggaatti. Waggaatti qamadii miliyoona kumtaala meeqa oomishti? Kiloogiraama miliyoona 60 Itoophiyaan. Kanaadaa miliyoona 160. Miliyoona meetira meeqa oomishti uffata Itoophiyaan 120. Kanaadaan immoo 80 oomishti. Kan erga hiriyaasa'e gaafa giraafitii jirru akka marginal rate of transformation isa calculate gaafa goonu akka marginal rate of transformation alkalooppii isa calculate gaafa goonu kan Itoophiyaa 60 hiruu 120. Price of wheat divided by price of clothes. 60 ida'u hiruu 120. 00 baddaa jaarraa 10 jechuun tokko lammaffaadha jechuudha. Kan Kanaadaa immoo 16 lama ta'a jechuudha. Opportunity marginal rate of transformation curve. Yeroo tokko fayyadamtanii yoo jirtan kan argamu kun kan Itoophiyaatti asii UK jedhaan UK miti Itoophiyaadha. Yeroo tamoomishti tosiisa 40 oomishti yeroo wiitii qamadiin 40 oomishamu uffannis miliyoona 40 oomishama Itoophiyaatti. Garuu gara Kanaadaatti 40 fi 80 harka tokko lammaffaa tokko harka lama waan ta'eef harka tokko harka lama waan ta'eef. Kun kan agarsiisa jechuudha. Theory isaa irraa dubbisuu dandeenyu know that each point on curve represent one combination of wheat and cloth that nation can produce. For example, at point A. Kun isuma Itoophiyaan point A kanarratti 40. Kanadaan 40 asiis 40. Point A irratti kuni Itoophiyaadha. Sorban University kan jedhamu Kanaadaadha. Point A kanarratti uffata miliyoona 40 qamadii miliyoona wheat kan jedhu dabluun wheatidha miliyoona 80. Maaliif marginal rate of transformation ishee harka tokko harka lama waan ta'eef 60 yeroo 60 yeroo 80 8 meetira tokko oomishtu miliyoona tokko oomishaan uffata wheat immoo qamadii immoo miliyoona 2 ta'uu qaba. 2 ta'uu qaba jecha akka kanatti itti fufaa. Kerviin isaa gaama yoo ilaaltan kun daanuu waaddi silooppiidha asitti jechaadha. Kan lamaan isaanii opportunity cost yeroo darbe ilaaltanitti. Slopii kan amma calculate ganu change in y divided by change in x. Negative dhufa negative isaa dabalaa dhufeeti curve isaa negative slope akka qabaatu godha jechuudha. Kuma kana yaada kun kana dhuma kana laala that absolute slope of curve for Ethiopia which is marginal rate of transformation kilos for wheat is equal to gatii uffata price of clothes divide gatii qamadii price of wheat equal to 60 irra 120 tokko lammaffaa jenna. Kan Kanaadaa immoo 160 irra 8 wal qixaadha. Kanaaf marginal rate of transformation clothes for wheat remain constant jechuudha biyyoota lamaan keessattuu. Inni kan biraan modernity of international trade theory ammayyaa kan international trade dha. Sila waa ibsuu jala jira. Difference in production of labor among nation but there why no explanation. Hirrina qabu warri comparative advantage economistonni classical jechuudha. Mainly they cannot explain such difference in productivity. Gatii humni oomishuun garaagarummaa oomisharra dhufuu danda'u humna oomisharra kan ka'e waan dubbatan hin qabu. Inni tokko akkamitti productive ta'uu danda'a laaboriin tokko biyya tokko keessatti productive akkamitti ta'a barumsatu saktirratamu training hin qabu waan jedhu they can not kennitu. Kanaaf namichi expert
Ohelen jedhamu tokko theory wayii gara kamitti geessa jira. Theory isaanii kana extend godhee bal'isee garamitti fudhee jira. Model trade akka qabaatu kan akka uumamu godhee jira. Kamitti to examine basis for comparative advantage and the trade's impact on factor earnings. Argamu daldala argamu irratti akkasuma comparative advantage yaada isaanii lama kana examine godhee theory wayii create godhee jira jechuudha. Eenyuun Hexer O'Hara kan jedhamu namichi kun jechuudha. Hexer O'Hara kan HO theory jechuun ni dandeessa. So according to this theory, a theory of long-term general equilibrium theory in which the factors are factor which are both mobile capital if you labor humni oomishaa asitti namaa fi capital jira. Wanti isin eegu theory jiran keessa Hexer O'Hara theory qofatu capital dabalachaa factors of production keessa namaa fi machine. Isaan kun lamaanuu both mobile beating sector akka gidduutti sosocho'uu danda'u. Lama the case of trade sababni daldala mataan isaa biyyoota adda addaa keessatti kan dhufuu danda'u having different factors in dominant. Okay. Humna oomishamaa wantoota oomishaaf qabeenya oomishaaf gargaaran namaa fi maashina adda addaa qabaachuutu biyyi tokko maashina adda addaa humna namaa adda addaa qabaachuutu sababa daldalaati cause of trade jedhaniitu lafa kaa'ee jechuudha. Maayirra dhaabateetu kan jennus based on number of simplifying assumptions seerota baay'ee salphaa yookaan assumptionii simplify ta'an irra dhaabateetu kan lafa kaa'eera. Tokkoffaa 2/2 dhama biyya lama wanta oomishamu lama two factors of production amma humni wanti nuti ittiin oomishus lama biyyoota lamatu waliin daldaala waan lama qofa oomishu waan lamaan oomishu biyya lama qofa waliin daldaala waan lama qofa oomishu wanta lamaan oomishu two nations biyya lama nation one and two commodity oomisha lama XY two factors of production waan lamaan oomishu labor capital humna namaa fi maashina so 2/2 sadii seera tokkoffaa. Lammaffaa both nations use the same technology. Technology tokko fayyadamu oomisha keessatti biyyoonni lamaan. Sadi commodity X is labor intensive. Mi'i X jedhamu labor intensive yookaan immoo humna namaa caalmaatiif oomishame. Akkasuma commodity Y immoo yoo X humna namaatiin baay'inaan oomishama ta'e Y immoo humna kapitaala baay'inaan kapitaala maashiniiti. Maashinii fayyadamuudhaan oomishamuu qaba caalmaatti waa'een immoo biyyoota lamaan keessatti akkas ta'u. Yaadattu yoo ta'e introduction keessatti how to produce kan jedhu fakkeenyaaf akkamitti oomishnu kan jedhu basic economic problems jala yookaan WH question keessa akkamitti oomishnu kan jedhu choice of technical choice dha jedhu. Yoo humna nama baay'inaan fayyadamne kan oomishnu ta'e labor intensive jedhama. Kapitaala maashinii xiqqoo faana. Yoo maashinii tiraakteera 100 fi nama 50 qotee bulaan oomisha ta'e baay'inaan kapitaala maashinii fayyadamne waan ta'u oomishi suni kapitaala intensive jedhama jennee recall gochuudhaaf. Arfafa both commodities are produced under constant return to scale. Mi'oon X-nis Y-nis constant return scale isaanii scale ittiin oomishnu wal qixaa jedhanii amanu. X percentii godhan yoo daballe Y percentii godhan. Okay? X percentii 5 yoo hirribne Y percentii 5. Biyyoota lamaan keessatti ta'uu qabaadha. There is incomplete specialization in production. One specialization at X oomishuudhaan beekamta yookaan immoo Y oomishuudhaan beekamta kan jedhu incomplete information incomplete akkasumayyuu guutummaa guutuutti himamuu danda'u haasaamuu danda'u biyyoota lamaan keessatti waan akkasiin jiru jedhu isaan kun. Kan biraan there is perfect competition wal dorgommii sirrii ta'ee jira jechuudha biyyoota lamaan irratti gosa commodity mi'oota lamaan oomishuu irratti mi'oo wanta ittiin oomishan lamaan fayyadamu kaapitaalaa fi humna namaa fayyadamuu irratti mi'oota sana lamaan oomishuu irratti wal dorgommii perfect competition biyyoota lamaan gidduu. Inni jahaffaa torbaffaan there is perfect factor mobility.
Maashiniinis namnis socho'uu danda'a. Ees within nation biyya isaa keessa. Beet no international. Gara biyya alaatti garuu gara biyya biraatti muuf ta'uu danda'u. Akka waltawaatti internationally waltawaa socho'uu hin danda'u. Saddeettaffaan there is no transportation cost. Amma baasiin geejjibaan jiru baasiin taarifaan jiru kan biraanis hin jiru. Kana jechuun there is free flow of international trade. Addaallee internationally yookaan waltawaa free flow dha jechaadha. Salgaffaan all resources are fully employed. Qabeenyi hundinuu hojiitti galee hojiidhaaf tajaajila kennu biyyoota lamaan keessa. Hubachiisu jedha inni arfaffaa lafa keenya constant rate and to scale kan jedhu jechuudha. Implies increasing amount of labor in the capital used in production of any commodity will increase output of that commodity in the same proportion. Amma hamma oomishnu fakkeenya persentii dhibbaan oomisha keenya dabaluu barbaannoo ta'e humna namaas laborii persentii 10 dabalee yoo ta'e kaapitaalas persentii 10 dabalee oomisha waliigalaa persentii 10 dabalaa jechuudha. Oomisha waliigalaa persentii 10 dabaluuf kaapitaalis laboriis persentii 10 dabaluu qabna jedha. Kun standard rate isaan ibsu. Yaadni kan biraa jira concept of factor intensity and factor abundance kan jedhu ni jira. Asitti HO theory yookaan Michael theory maal jedhee akkamitti ibsama? Gama factor intensity fi factor abundance tiin ibsamuu danda'a theory namicha kana. Factor intensity kan jedhu maal jechuudha? Akkuma sila jenne capital intensive yookaan labor intensive kan jennu jechuudha. Kun Y ratio ti. In the world of two commodities. Biyya oomisha waan lama oomishtu X Y oomishtu keessatti two factors waan lamaan oomishtu keessatti humna namaa capital oomishtu keessatti maal jechuu dandeenya? We say that commoditiin Y oomishni mi'i Y jedhamu capital intensive jechuu dandeenya yookaan immoo capitalaan baay'inaan oomishame jechuu dandeenya yoo if capital labor ratio capitala hiruu ratioon capitala gara laborii biyya Y keessa oomisha Y dhaaf oole capital gara laborii oomisha X dhaan oole yoo caale. Amma X Y oomishna jedhu. Nitti noomiidhu capitalaa fi humna namaati jedhu. Capitala humna namaa firre. Capitala humna namaa firre ratio kan Y fi X compare goona. Kan Y X caala ta'e ratioon isaa maal jechuudha? Commodity Y capital intensive ta'a jechuudha. Faallaan isaas immoo dhugaadha. Fakkeenya iftuu unit of capital nama capitala lama humna namaa lama fayyadamnee oomisha Y tokkitti oomishna unity tokkitti. Yoo ittiin hirramee qarbama lama tuukee over 2L lama yoo irra KFL wal qixa dhufu tokko jechuudha. Capital labor ratio isaa waanidha kun constant rate kan scale kan jennee sana dhufa. Akkasuma immoo at the same time fakkeenya capital tokko humna namaa afur. Amma capital labor ratio jechuun capital labor jechuudha. Tokko hiruu afur tokko arfaffaa. Are required to produce one unit of X keevarelleen tokko arfaffaa ta'e jechuudha. Commodity X oomishuuf. Kanaaf gama biramaa jechuudha laborii immoo kapitaalatu caala ammasumatti lakkoofsa yoo ilaallu humna namaa maashina caala. Kanaafuu laboriitu caala waan ta'eef labor intensive jennaan oomisha X kana. Labor intensive jennaan jechuudha. Intensitiin akka kanatti taasisa. Which is it is not the absolute amount of capital and labor used in production of commodity X and Y, but the amount of capital per unit. Absolute is a positive and negative. Irratu dabaluu danda'a capital laboriin isa tuun taane kallattuudhumaan capital laborii firree compare goona jechuudha. However, that comes to use more capital or labor intensive production technique for its intensive is cheaper one. Inni factor abundance jennu intensity ratio dheenda. Factor abundance waan abundance immoo jiraachuun qabeenyummaa humna namaa isaa ta'u maashinii tootaalii sana kun walii jala dimshaasha isaa dubbanna sitti. Physicalist lakkoofne jecha physically nama tokko lama sadii maashina tokko lama jenne total capitala hiruu total laborii capital maashina walii galaa hiruu humna oomisha walii galaa gama physicality gaafa factor abundance calculate goon. Gatii isaanii
Gaafa gatii isaaniitiin ibsinu immoo in terms of relative factor price jennaan. Gatiin kaapitaala maashinii maayin interestii. Gatiin laaborii humna oomishuu maayin weejii. Kanaafuu gatii kaapitaalaa interestii hiruu gatii laaborii weejii gama relative factor price kun akka kanatti. Price of capital interest rate are price of labor wage hirree fi factor of abundance biyya kamiitu sakam akka caalu ibsuu dandeenya jechuudha. Gama lamaan akka kanatti ibsa. So in terms of physical unit, that is in terms of overall amounts of capital and labor is available in each nation. According to this, nation 2 is capital abundant. Ama biyyi lammaffaa lakkoofsa lama biyya lama qabna lakkoofsa tokko lakkoofsi lama capital abundant capitalaan beekamtuudha kan jechuu dandeenyu ratio capital waliigalaa biyya sana ratio yookaan immoo humna oomisha waliigalaa kan laaborii yoo caaledha kan biyya waanii yoo caale biyyi kun capital baay'ee qabdi jennaan jechuudha. Capital waliigalaa Itoophiyaa capital waliigalaa Kanaadaa yoo caale Itoophiyaan baay'inaan capital qabdi yookaan capital Itoophiyaa kan Kanaadaa caala jechuudha. Akka in terms of physical unit akka gatiitti fakkeenyaaf capital of maashinii ergifatteef birrii 100 kaffaltii humna namaa birrii 2 kaffaltii biyyoonni kun biyyi interest rate weejiidhaan irree kaffaltii kaffaltii xinnaa kaffaltu gadi bu'aa kaffaltu biyyi sun maayinaan jechuudha. In terms of relative factor price ratio or enterprise of price lower nation than nation 1. Factor of abundance in nation 2 nation 1 in agadi jenna jechuudha yoo akkas ta'e. Amma theorem isaatti dhumna theorem is that a nation will be export biyyi tokko exportii yooti commodity mi'a tokko whose production requires intensive use of nation's relative abundant cheap factor. Kan biraammoo import kan isheen godhu export kan isheen godhu theoremii fi theorii maal garaagarummaa isaa isinitti deema. Amma theoriitti dhumne. And sila now factor intensity now later remind you once back. Amma theory international trade hara. Isa tokko fa'aa ilaalla. HO theory salammafaa eenyu ilaalla amma immoo theoremii namichuma kana akka theoremii isaatti nation will be export commodity whose production requires intensive use of nations relatively abundant and cheap factor import commodity whose production requires intensive use of nations relatively scarce expensive factor biyyi tokko gara alaatti exportii kan gootu mi'a tokko maal jedha jechaadha oomishi isaa maal barbaachisaa ta'e kan biyyi sun qabdu baay'ina resource qabu intensively fayyadamti yoo ta'e fi achi keessatti bushaadha yoo ta'e fakkeenyaaf laaboo intensiviidha humna namaatiin baay'inaan oomishti ta'e Itoophiyaan humni namaa baay'ee jiraachuu qaba Itoophiyaa keessa humni namaa chiippi ta'u baay'ee jiraachuu qaba. Akkasuma immoo relatively abundant baay'inaan compare gaafa goonu biyya biraa baana baay'ee qabaachuu qabdi biyyatti exportii waan compare yeroo baay'inaan qabaachuu qabdi humni namaa baay'inaan jiraachuu qaba yoo laaboo intensive ta'e capital intensive yoo ta'e akkuma kana waan sana humna namaan kan oomishamuu danda'an exportii gooti jechuudha. Capitalaan immoo kan baay'inaan produce ta'an immoo importii gooti jechuudha kunis lammaffaa gabaabatti. The relative labor rich nation biyyi humna namaatiin beekamtu export relatively labor intensive commodity humna namaatiin mi'a oomishan exportii gooti. Kan capital intensivity oomishan baay'inaan capitalaan oomishaman immoo importii gooti jechuudha yaada gabaabaati. Sabii kanaan for this reason sabii kanaaf HO model is often referred to as maal jedhama factor proportion or factor indemnity theory jedhama. That is, each nation is specialized in what production of and export of commodity intensive in relatively abundant factor. Sumas lives. Gabaabumatti kanaafuu HO theorem explains comparative advantages maalirra rather than assuming a case for classical economics. So HO theorem postulates that difference in relative factor abundance in the price, the case for price pre-trade difference. Maal jedha garaagarummaan gatii
factory abundance fi hammi qabeenya ittiin waa oomishnu qabaachuu keenyaa fi gatii irratti baafnu kaffallu qabaachuun biitu garaagarummaan gidduu ishee jiraachuun gama kanarratti sababii trade difference garaagarummaa daldala jalqabaa ta'aa jedha. In relative commodity price gama garaagarummaa gatii mi'ootaa irratti gaafa ilaallu biyyoota gidduu garaagarummaa jirus gaafa ilaallu akka kanatti lafa. Kanaafuu it is a difference in absolute commodity prices in two nations that is immediate cause of trade. Gabaabumatti atattamni yookaan immoo immediate causing is okay. Daldalli atattamaa biyyoota gidduutti akka gaggeeffamu waan godhu absolute commodity price difference garaagarummaa gatii mi'ootaa. Garaagarummaa gatii mi'ootaa immoo kan murtaa'u waan ittiin oomishnu gatii irratti baafne wejii fi interest rate kaffallatu. Murteessaa jedha. Inni sadaffaan modern trade theory factor price equalization kan jedhu jira. Inni kun namicha Paul Samuelson kan jedhu kan theory kan argate jiru. Theory kun free trade dha. Bilbila daldala bilisaa kan adeemsisaan wal fakkaata biyyoota gidduutti gaggeeffamuu qaba jedha. In each world which equalize relative factor price provided neither country specialize completely jedhama. Why factor price is becoming specialized down the not that we can already obtain absolute factor price equalizing you have relative factor price equalization theory kan branch neutral theory kan jennu jecha theory hara theory daldala hara neutral theory which Linder's tokko theory jalqaba argate jira 1961 Linder's theory of volume trade and demand pattern kan namichi kun economist Swedish dha. A theory that explain volume of trade in manufacturers warra warshaa oomishamu tokko jechaadha. Volume isaa hamma oomishamuu danda'u oomishaa mi'a daldalaaf ta'u jechaadha. Akkamitti ibsa jira? As a proportion of national income. Biyyi tokko oomisha kan jennuun faabirikaadhaa baasteef. Volume faabirikaa keessa oomishame yoo kan murteessu biyya tokko kan biyya biraas kan murteessuu danda'u malinni national income galii biyya sanaatu murteessa jechuudha. Kan Kanaadaa fi Itoophiyaa waliin daldala qaboote galii Chaayinaa Kanaadaa fi Itoophiyaa gidduu jirutu hammi isheen daldala oomisha manufacture yookaan warshaa dhaabuu kan murteessu volume isaa eenyuun akka caalu akkamitti waliin daldaluu kan murteessu national income dha jedhanii amanu. This theory also known as Gabriel Marjama preference similarity hypothesis jedhame isin waamamu. Preference similarity hypothesis jedhame isin waamamu kan PSH. Linder Marjama the country per capita income grows. Okay. As countries per capita income galiin biyya tokko akkuma guddataa deemu jedha. It is representative demand. Fedhiin okay fedhiin mi'a waa bitu biyya sana keessa jiru maal uumuu danda'a causes expansion. Babal'ina maalimuu danda'a in domestic production of certain manufacturers. Oomisha warshaa biyya sana keessatti akka babal'atu godha. Akkuma galiin biyya tokko dabalaa dhufu fedhiin bitaa mi'a sanaaf qaban yoo dabalu biyya sana keessatti oomishni warshaa akka babal'atu taasisa yookaan mi'oonni warshaadhaa oomishaman akka babal'atan taasisa. Sababni kun maaloo godha jedha. This explanation causes babal'inni oomisha warshaadhaa mi'oota muraasa akka oomishaman taasisu kun maal godha jedha. Reduction in cost of those manufacturers they become counters in your comparative advantage export. Baasii warra oomishanii kana abbootii qabeenyaa hir'ise biyyuma isaanii keessatti akka gurguratan taasisaa. In this way gama kanaan a country come to export it is representative demand product. Gama kanaan warri oomisha kana oomishan oomisha isaanii biyya sana keessatti jaalatamaa waan dhufuuf kan namoonni jaalatanii irraa bitan kana irratti xiyyeeffatanii specialized ta'anii alatti illee akka export godhan ni jajjabeessa jedhee amana jechuudha. Linder theory kun seera mataasaa qabanis assumption tokko lama sadii afur shan qaba. Tokko countries potential trade is limited. Dandeettiin daldala biyya tokko kan inni daangeffamu limited to those goods which have domestic demand. Fedhii naannoo kan biyyuma sana keessatti namoonni irraa bitanii qaban mi'a sanaaf isarratti hundaa'a. Dandeettiin daldaluu biyya tokko jira. Demand domestic demand murteessaadha. Lama
Akkuma potential trending biyyoota lama gidduu jiran immoo maaliif daangaa jira? Those goods for which demand exists in both countries. Kaya amma computer Itoophiyaa keessatti namoonni baay'inaan computer bituu barbaadu ta'e Kanaadaa keessattis baay'inaan computer bituu barbaadu ta'e biyyoonni lamaaniyyuu waliin daldaluu kan danda'an computer ta'uu baay'eedha. Sadaffaan the goods for which domestic demand exists determined by market. Kun immoo computer biyya lamaan keessatti waliin akka daddaran carraa ta'uu kan danda'u galii biyyoota sanaatu per capita income isaaniitti murteessaa. Arfafaan potential trade between two countries depend on broadly similar income level. Baay'inaan immoo qabeenya isaanii yookaan income isaanii illee wal fakkaachuu qabaa jedha. Levelii tokkorra jiraachuu qabaa jedha. Wal caaluu hin qabu jedha. Kanaaf kanarraa hundaa'e jedha. So the analytical framework in Sahel lender choice can be explained as precondition for trade manufacturers. Dallalli oomishamu qabu kan manufacturing ta'uu akka qabudha, export ta'uu kan danda'u. Kamisaa presence of home demand biyyuma sana keessatti fedhii waan lammiilee argachuu waan danda'uuf sababoota armaan gadii ka'a. This due to several reasons. Tokko dallalli addunyaadhaan foreign trading jechuudha. The only extension of domestic trade. Maayinni naannoo dhumarraa qabee bal'ata waan ta'eef. Lammaffaan there are innovating centers on existing industries. Sadarkaa waan innovate godhu waan haaraa wayii kalaquutu jira jechuudha. Industiroota sana gidduutti gaafa isaa waan fedhii namoota irraa deemu waan create godhuutti dhufu jedha. Caan it is domestic demand which gives manufacturer export possibility. Fedhii naannoo ammas murteessaa manufacturer waan kun immoo export akka ta'an carraa possibility export akka argatan godhaa jedha. So according to Lunda, country will export this product more. Those countries income level demand for the national beyond galii wal fakkaata. Income isaanii levelii wal fakkaatu. Fedhii mi'ootaa wal fakkaata lammiin kan qaban export godhu. Sababii kanaaf preference similarity jennaan jechaadha. Garuu this preference similarity kun maal overlap demand qabaachuu danda'a. Kanaaf Lunda argument as a thing being equal in given country assume higher income group demand higher quality. Beyond nama galii olaanaa qaban maal fayyadu? Maal fedhu jechuudha. High quality goods. Mi'oota quality isaanii olaanaa ta'e qaba. Biyyoonni galiin isaanii gadaanaa ta'e immoo mi'a quality isaa gadaanaa ta'e filatu jechuudha. Kanaaf demandiin overlap ta'e immoo overlap hin taane. Cloud wal godha jechuudha. Fakkeenyaaf Kanaadaa ta'u Itoophiyaa keessa galii olaanaa kan qabu jira, galii gadaanaa kan qabu jira. Amma ani kompiitaran barbaadu yookaan immoo HP barbaada. Inni tokko malee nama barbaada. Fedhii olaanaa gadaanaa. Dandii qabeenya leveliin kaamera waan qabatu. Kun hir'ina theory kanaati. The same rule for international trade also. So lender theory weakness hir'ina qaba. Tokkoffaa itti daanoo traditional regions that lead this country to develop one market for product which is ultimately export. Sababa maayii lafa kaa'een jiru biyyi tokko naannoo isaatti oomishame akkan exportii godhu ta'u waan takka ta'u maragaan qomsaan jiru. They do not clarify meaning of quality. Why quality hiikotti kennan jiru. How they can be measured. Akkamitti akka why quality dubbate malee akkamitti akka safaramu. Akkamitti akka ibsamu measure. Quality maaliin measure godhame? Meetiriidha. Suura kan namu kan waaw. Why it alone varies per capita income. Inni qofti per capita income inni garaagarummaa akka fiduu danda'u. Akkamitti daldala affect godhu affect rate. Oma haasa'een jiru jirana. Dhumara it does not lay down conditions. Amres haalota kana ibseen jiru. Haalota akkamii that can be expected to influence volume of trade. Volume trading yookaan immoo hamma daldalaa wantoonni murteessan influence godhan maal akka ta'e uuma haalota ibseen jiru condition it does not lay down. So the good is that will be export this. Mi'oota export ta'anis import ta'anis waan kana ibseen jiru jechuudha lenders. So in conclusion, despite this weakness, lender's approach is novel. Novel and the ingenious, which explains the reasons for large volume of trade manufacturers among developed countries. So it is also highlight the fact that the lion's share of world trade is among developed countries. One total highlighting can be biyyoota guddatan keessatti daldalli liyoon share carraa yookaan qooda leencaa akka taphatu kan taasisu maal akka ta'e lafa kaa'ee jira. Keessumatti yoo biyyoonni lama similar per capita income yoo qabaatanidha jedhee lafa kaa'ee jira. Azirraan irra caalatti jechuudha. Biyyi guddataa jiru biyya guddate faana osoo hin taane biyyuma guddate keessatti daldalli carraa leencaa gahee leencaa taphachuu kan hin danda'u
per capita income irra dhaabattu jedhee loan share qabaachuusaa lafa kaa'ee jira jechuudha. Let me quickly go into down the another section. Technological gap and or imitation gap theory kan jedhu jira. Technological gap kan jedhu akkuma maqaan isaa iyyuu gap technology yookaan imitation gap yaaduma tokko qabu. Dhiibbaa effect of technology dhiibbaa teknooloojiin daldala irratti qabudha kan inni lafa kaa'ee jiru. Namichi kun eenyuuni Posner jedhama 1961. Teknooloojii yoo jijjiirame amala daldala waan addunyaatti irratti dhiibbaa ni qaba. Globalization wal qabata jedha. Innovation adda addaatiin wal qabata jedha. Argannoon haaraa tokko mi'a tokko bifa addaan akka oomishan gargaara godha jedha. So, in form of product, new good in one country leads to imitation gap or demand gap encounter. Kanaafuu argannoon haaraa yoo namni waan haaraa faana deema. Fedhii biyya sana keessatti gurguramuu mi'a sanallee ni murteessa jechuudha. Seera armaan gadii yookaan assumptionii kana fayyadamaa innis. Tokkoffaa there are two countries similar factor and damage. Biyya lama kan humna waan ittiin oomishan wal fakkaataa qaban. Kapitaala laaborii isaatu waan fedhe wal fakkaatu qaba. Haalli fedhii wal qixa qaba. Biyyi sun fedhii wal qixa qaba. Demand condition similaridha. Free trade factor price ratio are similar in most countries with their technology qofatu differ asitti. Akka Posner imitation gap itti imitation gap kun component sadii qaba. Tokko foreign reaction lag jennaan. Lama domestic reaction lag jennaan. Sadi learning rate jennaan. The three component of Posner imitation gap. Component jalqaba foreign reaction gap kan jennu which is time taken by innovation. Firmiin tokko waan namni waa oomishu tokko yeroo isaaf kenname tokko keessatti waa innovate godhe waan kalaqee oomisha haaraa oomisha baasu yeroon isaa kenname foreign reaction lag jennaan. Domestic reaction lag kan jennu immoo it is time taken by other domestic holders to follow suit and establish hold on domestic market. Oomisha nama waa oomishu nama kan biraa mi'uma sana oomishe carraa inni dursee nama sana dursee gabaatti dhiyeessuu danda'u domestic reaction lag jennaan. Sadaffaan learning period jennaan. Yeroo kamiitiin kun time taken by domestic producer to master the technique of producing a new product selling it in domestic market. Eenyu dursee gabaa keessatti akka gurguruu danda'u learning period jennaan. Foreign reaction lag, domestic reaction lag, learning period. Santu saya dan ibu aku kenal dia imitation lag jennaan. So then product cycle trade kan jennuun jira. Namicha Riverman jedhamu tu akkasuma kan biroon hirti jaatiin ta'uu kan hypothesis godhan. Mi'a tokko oomishuun saayikilii qaba, dabaree qaba, isteejii qaba jedhanii lafa qabu. Isteejiin kun bakka sadiitti qoodamee jiru. Sadarkaa guddatee comparative advantage keessa darbu gara oomishaatti boqotu. Sadarkaan jalqaba Vernon jedhama ganamichi jalqaba isteejiitti kan government ayyaansi following three stage in life cycle product. Tokko new product stage. Stage product haaraa tokko jalqaba jedha. Inni kun the first stage production requires highly skilled labor. Humna nama oomishuu baay'ee olaanaa ta'e dandeettii addaa qabu kan gaafatuu fi production process kana keessatti jira. While product being developed cost yeroo oomishamu kana baasiin isaa olaanaa ta'uu danda'a sadarkaa kanarratti. Sadarkaa jalqaba irratti baasiin olaanaa ta'uu danda'a. Humna oomishuu dandeettii cimaa kan qabu gaafachuu danda'a. Riskiin jira, uncertainty investment jira. There is also getting ready for domestic market. Gabaan naannoo argachuu danda'a. Akkasumallee demand jechuun illee silaastikii ta'a jechuudha oomisha haaraati. Mi'a haaraa tokko yeroo oomishu namni fiigee dhaqee bituu ganaa wal daldalaala. Kanaafuu sadarkaan kun new product stage jedhama. Sadarkaa maturity yeroo maturity product stage jennaan oomisha maasii ta'e baay'inaan oomishuu jira, baay'inaan raabsatu jira. Mass production and distribution. Maal mi'uma haaraa kana new product. Akkasuma baasiin gatiin isaa min kufaama. Baasiin gadi bu'aa dhufa, gatiin isaas gadi bu'aa dhufa. Mi'i kun garuu carraan argatoo jira, export ta'a. Carraa alatti gurguramuu ni argata. Beyond developing country continue to have monopoly in producing and exporting product jira.
biyyi tokko monopoolii taati sadarkaa kanarraa yeroo geessu uummanni sana qofa oomishti akka beekamti argattu isheen qofti akka ekspoortii godhu taasisa. Inni immoo maayirra dhaabbata monopoolii depend on what rate of growth in demand in foreign market. Reetii guddina fedhii biyyoota gabaa addunyaa irra dhaabbata. Lammaffaan natural product development. Uumama mi'a oomishamee kan develop ta'e irra dhaabbata. Speed which has accounts according to technology. Saffisa biyyoonni kan biroon teekinooloojii haaraa itti argatan waan fudhatan irra dhaabbata. Caarraa kan jiru effectiveness of patent right. Mirga abbaa qabeenyummaa hojii roolmaa abbaa qabeenyummaa irra dhaabbata. Extensive scale economies. Economy scale jiraachuu isaarra dhaabbata. Organization of industry. Caasifama industirii sanaa illee ni dhaabbata jechuudha. Monopoolii ta'uun biyya sanaa jechuudha. Sadarkaan standardized yeroo ta'u yookaan standardized product stage stage kana keessa product fi manufacturing operation maal ta'a standardized yeroo ta'e yeroo baay'ee beekamtii argateera. Gurgurri ni kufa inni gurguramu sales for ta'a. Elastic demand high amma fedhii namni fedhii godhata gurguruu taasisu exporting illee gari bu'aa deema jechuudha. So the become positive when after that other advanced can't start reducing as much. Kun waa isaati. Inni dhumaan intra-industry trade kan jedhu jira. Intra-industry trade. Inter-industry international trade kan jennu situation where commodity one country is selling for commodity of a different country. Industry. Amma industry fi industry gidduu daldala kan gaggeeffamu inter-industry amalaan intra-industry inter-industry adda adda. Inter-industry international trade kan jennu fakkeenyaaf Itoophiyaan fi trade for German machinery. Bunni Itoophiyaa maayini qoom Itoophiyaan German faana daldala qabdi trade. Itoophiyaan buna itti gurgurti German immoo buna osoo hin taane waan bira machinery. Inter-industry dha. Industry adda addaa industry buna oomishuu fi maashinii oomishuu. Sadarkaa internationalitti German fi Itoophiyaa jechuudha. Perfect competition akka seeraatti fudhatu kan assumption itti fudhatu. Inni lammaffaan intra kan jennu intra-industry trade kan jennu biyyi tokko specialize kan irratti taate which increase division of labor which is depend on size of market with rapid economic growth globalization ila wal qabata kanneen isa olii tartiibsiin wal qabata. Haa so as border trade daldala daangaa sabiinsa high transport cost itu jira waan ta'eef also seasonal trade daldala yeroo irratti hundaa'e sabiinsa high storage cost for fruit and vegetable between countries kuduraalee kuufaman yeroo baay'ee iddoo tokko kuufamanii turan waan turanii seasonally iddoo tokko turan waan dandeenyeef jechuudha. Seasonal trade illee jechuu ni dandeenya. Intra-industry trade kana kun fakkeenya ibsamedha soofii. These do have several years in common. Lamaan isaanii jecha intra-industry biyyoota guddataa jiranii wantoota armaan gadii kana wal fakkaatu qaba. Tokko while it is possible this intra-industry trade will emerge, it's often impossible to predict which country will be export which goods. Sadarkaa intra-industry irraa yeroo jalqabanii possibility jirmaa inni yeroo hundumaa biyyi kam biyya kamiin akka dursitee akka ekspoortii gootu akka itti gurgurtu wanti beekamu hin jiru. Fedhii maamiltoota gidduu jiru garaagarummaa qaba. Diversity preference among customers maalii wal qabata garaagarummaa galii kun gahee guddaa taphata jechuudha. Sadaffaan similarity of taste between trading partners. Biyyoonni walumatti gurguran kuni fedhii wal fakkaachuu tastii similarity yoo qaban. Sadaffaan afuraffaan economic scale isaanii frequency in international model may be important source of gain from trade ta'uu danda'a jechuudha kun. This is the end of chapter 2. Kun xumura qonna lammaffaa theory of international trade dha. Gaaffii yaada koomenti yoo qabaattan yookaan waan bifamu qabu waan isiniin galle bifa barreeffamaan beekuu dandeessu. Dubbisa gaarii isinii haa ta'u kun international trade qonna lammaffaadha. Kan itti aanu paartii waan isaa boqonnaa 3-4-5 jira. Akkasuma ariitiidhaan si qaqqabsiisuu yaalla. Koomentiin keessan share gochuun subscribe gochuun hordofuun hedduun jajjabeessaa. Turtii gaarii dubbisa gaarii
ni mohanna ni dandeenya akka dandeenya ni argisiisa.